Ummanni Oromoo yeroo aadaa isaa kabajatuu fi carraa argate hundaan hangam dimokiraatawaa fi saba biraas jaallataa akka ta'e mul'isuu qabna jedhan hooggantuun biiroo aadaa fi tuurizimii Oromiyaa aadde Loomii Badoo. Torbeen feestivaala aadaan keenya eenyummaa keenya jedhuun magaalaa Dirreedawaatti kabajamaa ture xumurameera. Faamii Abdul Rahmaan gabaasa dabalataa qaba. Dirreedhaan hundee biqilchituu asara artii Oromoo kan ammayyaati. Aadaa boonsaan ganamaa kun dhaloota har'aan hegereetti akka cehu torbeen feestivaala aadaa agarsiifame. Cufiinsa torbee feestivaalaa kanarratti beektonni artii buleeyyiin jiraattonni magaalaa Dirreedhaaf dachee Harargee qooda fudhatanii turan. Yuunivarsiitii Haramaatti hayyuun saayinsii hawaasaaf seenaa Dr. Guutamaa Imaanaa Dirreedhaa fi Oromummaa mata duree jedhuun barreeffama dhiyeessaniin uummanni Oromoo hortee gaanfa Afrikaa ganama waliin jireenya sabootaa fi akka waliigalaatti tokkummaa biyyaa ijaaruu irratti hangafa addatti immoo Oromoo Oromoonni magaalaa Dirreedhaa fakkeenyummaa kana warra xurree tattaraaran ta'uu barreeffama isaaniin qacceessan. Uummata aadaan isaa itti hanqanne, uummata safuun itti hanqanne, uummata qaroominni itti hanqanne, karaa siyaasaa karaa waan hundumaan uummata qaroomina qabuu fi falaasama mataa isaatii qabu uummama jalqabaa qabee amma irraatti kallattii beeku waan ta'eef saba biraafillee qoricha saba biraafillee furmaata ta'ee kan jiraataa tureedha. Kan inni agarsiisu walii wajjin buluu walii wajjin jiraachuu kana keessatti shoorri Oromoo sabanni bal'aan guddaadha jechuudha. Hirmaattonni torbee feestivaala aadaas tokkummaaf wal dhaga'uu goffanneen borus milkaa'inoota caalutti dabruu qabna jedhan. Karoorri waan biroo takkeenya maali abbootiin keenya waan bareedaa dabarsaa irra waan bareedaa miti dhaamaa waan bareedaa naas hin dhugee hojii suura duraa hanga dandeenyetti keessaafuu amma imaanaa guddoon jira. Imaanaa guddoon irra jirti sana qabannee galmaan ga'uudhaaf dirqama sabaaf sablammootaas fi qabnee keenyaas Oromoo ta'es wallaalaa keenyaas barsiifachaa habarates barnoota irraa fudhachaa. Fuula dura oofnaa jeetii yaada. Yeroo keenyaas kan hubanne tasgabboonni wal jala deemne waan abbootiin keenya jiran waan hayyoonni keenya jiran hordofne xiinxalle wanta fakkaatan keessa seenne dudduuba deebina jechuudha. Kanaaf akka dudduuba deebine xiinxalle bal'ifne yaaduutu nurraa eegama. Hooggantuun biiroo aadaa fi tuurizimii Oromiyaa aadde Loomii Badoo uummanni Oromoo aadaa fi seenaa isaa guddifachaa hangam dimokiraataa jaalataa fi ofitti qabaa akka ta'e saboota biroofis agarsiisuu qabnaa jedhan. Warri kaleessas tokkummaan keenya isaa yaaddesee bifa adda addaatiin tooftaa adda addaatiin gargar nu qoodaa turan qaroominaan mariidhaan abbootiin gadaa keenyas foolleewwan keenyas qeerroowwan keenyas wal dhageenyee walii gallee tokko taane gaafa waan hundaan caallee argamutti dhufnu deemnu isa san dudduubatti deebisuudhaaf har'as rafaa bulaa hin jiran waan ta'eef ilaaf ilaameedhaan wal caqasuudhaan nageenyi keenya akka hin boorofne Oromoon hammataa akka ta'e jaalataa akka ta'e mirga ofiif qofa osoo hin taane haqa ofii gaafachaa eeggachaa kan kaanitiifis saba falmu akka ta'e ekstiriimli dimokiraat akka ta'e agarsiisaa deemuu qabna. Sirna kanarratti agarsiifni aadaa kutaalee Oromiyaa ibsan dhiyaachuun hirmaattota bohaarsa.